الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ربين كن الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا jedha. Da'waa baay'een goonu amma musiiban tuni aanaa keennatti galtee, da'ooteennatti galtee, Rabbiin keenya subhaanallah namni martii hin bayaa hin gala jedha malee akka itti galchuu fi eegana agartee amma hin galla jenneen namni marti karoora qabaa, akka itti gallu Rabbiin qofatu beekaa. Kanarraa sa'aatii kalee sa'a 10:30 booda eegana wanni kun waaqi'aan tuni argamte. Dura dursinee ummanni keenya, hawaasni eegana agartee ka amantaa Islaamallee ka amantaa biroollee namni as dhuftan, Rabbittillee galata galchina. Wayita musiiballee shukrii godhan. Maaliif shukrii godhan? Rabbii nuu gabaabse jechaaf shukrii godhan. Eegas immootu musiiban tunillee wal caalti. Wanni akkanaa kuni biyya teennatti baay'ee dur hin jiru. Biyya akka Baalee, Harargee, lafa karaan gaara qabu ka qilee qabu malee biyya Arsii keessatti musiiban akkanaa kuni naadira. Kunoo eegana agartee hayaata keennatti tana dhageenne. Kanaaf eeganaa warra dabre maraa Rabbi haa araaramu. Akka aanaa keennatitti amma gara nama shaniiti. Aanama keenna musiiban akkanaa ka jiru jechuudha, aanaa Siree. Kanarraa ka'ee warri qaamni nageenyaa, qaamni poolisii, bulchaan aanaa, namni tokko mana hin bulle. Halkan haga sa'a 5 nama eeganaa reeffa biyyee makiinan irra garagalche keessaa qotanii, kaan eegana hadaamaa fiduudhaan, kaan yaaluudhaan, kaan warratti dawwaluun eegana osuu dhaabatan bulanii. Qaamni kunillee ba'da Rabbii keennatti galatoonfatamuu qaba. Eegana agartee wanni kun teenna jedhanii namni tokko, qaamni eeganaa tokko osoo hin hafin, bulchaan aanaa itti dawwallee ganama waliin deemna jennee, keessummaan godina irraa itti dhufanitti gamaa gama qabanii hafanii ergaa isaaniiti ani ergaa isaanii isinii dabarsaa jira. Gamaa gama wayii qabanii hafanii, amma immoo namallee bakka buusanii akka bulchiinsatittillee erganii isaan illee keessa bayanii. Isa kanarraa ka'ee makiinan kun eegana karaa ofiitirra jira. Makiinaa achii gaddeemu Rabbi sababaa itti godhee fireeniin harkaa citee makiinaa ummata keessa jiruu fi makiinaa kanarrallee rakkoo geesse. Makiinan sun immoo abbaan isallee waan nama ajaa'ibsiisu dhaloonni Baalee, Harargee jiraata, amma immoo biyya Dubaay jira, as hin jiru. Qaamni poolisii, qaamni bulchiinsaa kun hordoffii jabaa godhanii achitti bilbilaan eegana isa qunnamanii, janaazni kun amma aanaa Sireeyyu nama shantu jira kaarra awwaalamaa jiru jechuudha. Eegana agartee nu amma tana as geenna jennee awwala dhufnee namni nu biraa deeme illee hin jira. Amma wanni jedhan taan isinitti uf kennine wayaa awwaala akka Arsiin jettu ka aadaa sanillee nama amma du'e kana hundaafuu nurraa geessallee bakkuma jiru sani qaallichi sun achi hin dhufa jedhee jarri keenya warri bulchiinsaa harkaa qabanii. Kanaaf kalimaa lama Muhammad Gannaa bulcharraa bakka bu'ee dhufan waan ta'aniif isaan keessa bayanii, jaarsonni illee warri Siree abbaan saaboreefaa waan qabatan isaan illee jedhanii. Kanaaf warri keennallee eegana agartanii namichillee uf kennee, duniyallee immoo as qofaa miti, bakka eeganaa musiiban kun geette mara qarshii 15,000 waan awwaalaa jedhee gartee kunoo as geettee jirti. Kanaaf Arsiin baatellee, Islaamnillee, warri amantaa biroollee, hattan ganama namni amantaa biroollee hin ta'in waan akkanaati jennaan nu duuka ka'anii dhufa waan ta'eef, kanaaf bakka bu'aan bulchaa as jiranii kalimaa lama hin dheeressanii hin jedhanii, jaarsillee keessa baanitee na gabaabduma andaa waan godhu. Guyyaan akkanaa kun egaa nama keenya hundaa hin mul'ata waan ta'eef hin mudata. Namni kun asii miti, maatiin isaallee asii miti. Ifaajee meeqan arganne jechuudha nama kana. Kanaaf kaan baay'ee ulamaa irratti illee baay'ee haasa'uun hin ta'u. Waan guyyaan kun qabu jaarsota ergachuu, jaarsonni amma achii ka'anii sa'aa kan as hin ga'ani, numa bakka buufatee waa wayyaa awwaalaa ummata kana nama amrii guyyaa kun itti dhufe mara birattuu hin geessin, ka Amaarallee, ka Musliimallee, ka Kiristaanaa birallee akkuma sirnaatiin hin geessina. Nu isa bakka buunee inni gaafa dhufu immoo akka sirnaatiin jaarsota biyyaa fidatee, ulamaa fidatee waan dubbatu hin dubbata. Nama yaalamuu qabullee amma namni gara 11 hospitaala jira, isaan sanillee yaaluu barbaachisa. Kana waan ta'eef waan wayyaa awwaalaa jedhee ummata namoota amrii ta'an amma gara nama saddeetiiti, isaan hundaafuu qarshii 15,000 nutti ergee jira. Isin biraan geennaa kanuma jechuuf. Jechi kun wanni amma jedhamu kun waan guyyaa har'a battala duuti sun galti biraan namaa haa gayani. Waan kochoo boru, waan makiinaa kanallee, waan gumaa silaa kochoon qabdullee itti dhufadhalle, Arsitti dhufalle, tana bakka maratti biraan naa gayaa jedhe jedhanii dhaamsa qaallichi kun nutti himeeyyi, sheekkotallee hin geenne, walillee hin geenne. Ta ammaa akkam isin jettani, wanni hin taqabbalamneef hin qabdu. Ta itti aantu akka Rabbi galchetti, akka isiin jirtutti, tartiibni kama innuu kaayatee itti dhufa jedhee. Amma kanaayyuu namni tokko tokko silaa odoo achiinuu hafu taate, namni kunuu nama galataati jenna. Nu amma waan kana beekee, ba'aa tana beekee, kochoma har'aa tana naa dhaqqabaa jechuun kunuu nama of beeku. Sanillee Rabbi isa keessaa haa baasu. Biyya keessallee Rabbi mootiyyuu akka amma jedhamu kana haa qabbaneessu. Warra dabretti Rabbi haa araaramu. Tuni mucaan amma namoota kana, nama kanatu beekee, ka baddaa jirullee, ka achi jirullee tartiiba saniin irraa fuudha. Sun waan namni hojjetu hin godhu. Tanuma jennanullee hin taqabbalamtiin isin jettan dhuga, taqabbalamuu qabdi. Ani amma haasawalleen guddisu, aalima kana biratti, aaqila kana biratti, gurdaa kana biratti guyyalleen kiyyaa miti. Guyyalleen kiyyaa miti, keenna miti. Ka eegana Arsii as bahiiti, ka aalim as bahiiti, ka aaqila as bahiiti. Du'a tana akka Rabbi galchetti awwala ganama salaata itti baane, eega itti baane kamtu nutti aanan jenne, kamtu itti achi aanan jenne, marruu keenna, ilma keenna, obboleessa keenna, waliin dhalanne jenne, ka galchinullee biyya galchine, ka achitti hafellee nama itti goone. Ganzabni garuu achitti guurame ganzaba xiqqaa miti. 5,000n jammarame. 1000 gadi nutti hin kenninaa jenneen, nama sadii afurii harka guutee dhaabata. Nama jaarsota achitti ramanne, ka Addis Ababaa tarullee, ka riftii tarullee nuu dabarsa, ka du'ee biyya galullee nuu galcha, ka asillee waan silaa barbaachisaa ta'e nu hakkamsiisa, qorichaan nuu bitaa jenne. Fi akkuma dhaggeettii namaatittillee wantichi kun nama rifachiisa. Akka magaalaa kanaatti tahee akka ollaatittillee Rabbi sabri isinii haa kennu. Sabrii guddaa Rabbi isinii haa kennu. Rabbi sabri isinii haa kennu. Gandi duniyaa kun waan nama dinqisiisu, umuurri duniyaadhaa nama dinqisiisa. Guyyaan tokko guyyaa nama gammachiisu, guyyaan tokko guyyaa nama naasisu. Kalellee akkasuma irra ture, isin irraatti irra haarawa malee. Borullee akkasumatti eegasa mallee kabiraa dhufa. فالموت لا يخاف كبيرا ولا يرحم صغيرا ولا يقبل بديلا. Aadamatti duuti kun ganda addunyaa kanarraa deemuun waan olamaa'ini haasawe, warri na duraa du'aataa fi akkasuma doktortoonni haasawan caalatti haasawuu osoo hin taane, gandi duniyaa kun nama dinqisiisa. Duuti kun nama gurguddaan sodaatu, warroota hayyoota addunyaa kana sochoosan, gaara olii sanitti illee, Amrikaa, Kanaadaa kan birootitti kan ulaallu fi asitti kalaallullee ka sodaatu miti. Akkasuma immoo nama lafaa dhufaa jiru, nama ganaa barnoota hedu, nama ganaa duniyaa walitti qaqqabatu hedu, ganaa eegasa mallee bakka buutota namaa tahee biyya kana keessatti mul'atuudhaaf sagantaaf yaada garaagaraa kallattii baay'eedhaan qabate, mee xiqqishuu isii haa turu namichi kun. Eegasa mallee keessattuu immoo nama gaariifa tahuudhaan ni beeytan. Warri siiraa eegasa mallee sahaabaa Rasuula عليه الصلاة والسلام dhagayaa ooltan, dhagayaa eegasa mallee bakkee kamittuuyyuu akkasitti gurra keessan mara jira. Sahaabiin Rasuula warri eegasa mallee umriin isaanii ol aanallee akka Abii Bakrii, warri eegasa mallee jiddu jireessallee akka Usmaanii, warri eegasa mallee duuballee eegasa mallee hundi isaanii kama eegasa mallee Rabbiin umrii isaanii keessaa dheeresse kaawe. Gariin isaa kama diinii kana keessatti akka eegasa mallee adda dureetitti, akka ijaatitti ilaallamu, namni akka Hamzaa faa tasuma ganda addunyaa kanarraa deemuun sirritti taarikni nama mara bira jira. Kanaaf nama gaarii tokko taheeyyuu osoo jedhe, namni kun ganaa umriin isaa duuba jira, ganaa jira jedhe, duuti kun eegasa mallee yeroo hin kennu. Akkasuma immoo namaa namatti illee hin jijjiiramu. Har'a eegasa mallee biyya tokko dhufee, biyyi kun biyya qajeeltuu, namni kun nama gaarii, namni kun nama akkasiiti, bifa kanaan eegasa mallee isarraa hin jijjiiramu. Haa ta'u malee warra Rabbi balaa fidelle irraa jijjiiru Rabbi nu haa taasisu. Amma achi Rabbi onnee isaanii qabbaneessee, qalbii isaanii warroota eegasa mallee asitti tahee gara biraatti, namoonni kun nama baay'eedha, warra asii eegasa mallee hin dhufinis tahe, garuma marattuu Rabbi sabri isaanii kenne, duuba irratti eegasa mallee nama tikaa Rabbi nuhiif isaan illee Rabbi haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Nuhuyyuu akkuma eegasa malee reef dubbatan, dhugatti namni har'a dhugamatti hajamaadha. أفضل ما يعمل الحي للميت الدعاء jedhan Saalih al-Usayminiin. Irra caalaan wanti eegasa mallee namni ganda addunyaa kana irratti hafe, nama asirraa boqate, nama deeme, ka irra gara geggeessaa jirru, ka dura eegasa mallee tahta saraa jiru. Isa kana wanni inni caalaan godhu waan biraa walitti qaqqabamu, namni baay'atu, wanta adda addaa osoo hin taane magfiraa isaa kadhatu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam bakka eegasa mallee walgeettii akkanaa kanarratti wama ay fakkaatuun eegasa mallee gorsaa turan. Sahaabiin rasuulaa wayta isaan gorsan hanga eegasa mallee osoo bishaan kubbaayyaadhaan mataa isaanii irra kan kaawwamu tahe, burcuqqoodhaan mataa isaanii irra kan kaawwamu tahe, bishaan sun achirraa jiguu hin dandeenye takkatti Rabbii ufii eegasa mallee sodaatanii booya'aa mummu'amaa akkasitti bakka kanatti gorsa akkanaa gorsaa turan ergaman Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Osuma asitti gorsan gaaf tokko eega nama tokko geggeessanii biyyee itti raranii jedhanii, obboleessa keessanii ammuma Rabbii keessan araarama gaafadhaa fi ammuma gaafatamaa jedhan. Wanti eegasa mallee gaafatamnu kun akka asitti collummaa afaan fasaahaa keenna eegasa mallee taheetii miti. Hujii keenna kan asitti qabanne, namni eegasa mallee addunyaa kanarraa gaafa deemu bakka kanatti namni martuu, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam wayta bakka qabriidhaa kana dhufanii, kuntu nahaytukum an ziyaaratil qubuuri fazuruuha haadha alhadiisu nasaka aakhiruhu awwalahu. Hadiisa kana keessatti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam yeroo duraan jalqaba irratti ergamanii ummanni Islaamaa kun, sahaabiin isaaniituyyuu maalummaa diinii kanaa waan inni qabu eegasa mallee addaan hin baafatin, garuma qabriituun dhaqinaadhani irraa dhoorgal, saddan lizzari'ati fi baabi tawhiid, baaba tawhiidaa keessatti kallattii maraan eegasa mallee cufuudhaaf jecha, qabrimaa guutumatti hin dhaqina, wayta nama awwaaltan malee dhayxanii achi dhaabbattanii wanti isin eegasa mallee jettan tokko hin jiru jedhanii daangessanii, ergasii biyyi waa addaan baafatee jennaan, yeroo jalqabaatiif isin dhoorge, amma dhaqaa jedhan. Dhaquun qabriidha sababa eegasa mallee waa sadihiiti, ufillee immoo faayidaa waa sadihii qaba. Tokkoffaa salaam, lammaffaa nama eegasa mallee qabrii san keessa jiruu du'aayii eegasa mallee kadhatanii jedhan isa eegasa mallee, sadaffaadha namnummaan jiru kunuyyuu achi dhaqee bakka eegasa mallee qabriidhaa dhaqee du'aayii nama du'e sanii kadhatuu fi ufillee kadhatuudhaan sawaaba qaba. Faayidaa eegasa mallee sadi qabdi. Bakka kanatti ammuma gaafatamaa jedhanii, namni gaafa addunyaa kanarraa deemee jedhe waa sadi wajjiin deemaa yeroo mara dhaggeettanii.